Warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Faaruun teeysan naaf faaruma diini, isin faarsuu na feete lubbuuni. Kabajaantee kabajuma diini, siin as gahee hadiisaaf Qur'aanni. Hojiin kheyrii hojjaatu hawaasni, faana teetu mul'ata keessaani. Ol si fuudhee si faaye Rabbiini, darajaatee ol kaase goytaani. Dinii duniyaa milkaawi waliini, jannatumaan jannata naaf seeni. Ulamaa'iyaata Rabbiin faayee, diin Islaamaa isiniin dhungaaye, ifaan keessan bakka hunda gaaye, walif fidee waliin isin gaaye, diin hojjechuuf haalli siif mijjaaye, qadriin keessan dhugumaan ol taaye, galanni kee yaa Rabbii ol taaye. Da'waa godhii cimii jajjabaadhu, hawaasa kee balaarraa eeggadhu, du'a bahuu gariyyuu to'adhu, yeroo ammaa mudhii jabeeffadhu, kahii lafaa kahii tattaafadhu, jajjabeessi ofii jajjabaadhu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Osoo ati gaafas bahuu baatte, mana keeysan haatee bira hafte, firaaf aalii wajjiin bashannante, caayaa haadhaaf abbaa mi'eeffatte, eenyu silaa hawaasaaf hojjaate, diin hawaasaa eegaa totto'aate? Hujii gaariif Rabbiin si filaate, hin dagamin bakka sanii kaate. Daandii tolchitan, karaa nu garsiiftan, dukkanaa nu baaftan, ifaa ibsitan, aduu haqaa biyyatti baaftan, hojii gaarii Rabbiin isin faaye, bakka guddaa fuudhee isin kaaye, jazaan keessan Rabbumaan ol taahe. Ulamaa'ii dhaaltuu nabiyyoota, isiniin kun bar dhugaa ni goota, Rabbi cimsee kan keessani boota. Bahaa dhiyaa dawaa Rabbii goota, jaahilummaa ummatarraa kaafta, duraan qobaa qobaadhaan lafaata. Har'a kunoo haalli si mijaata, waliin dhuftee karoorsi akkaata, waliin dhuftee karoorsi akkaata. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Hubachiisi hawaasa waan beeyte, maatii teeti warri diin qabaate, maatii teeti warri diin qabaate. Ulamaa'iin warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbummaan baasu, jazaa keessan Rabbummaan baasu. Ulamaa'iyaa ifaa dachiidha, isiniin kunuu dhaaltuu nabiyyiidha, jabeeffadhaa diin kanaaf mudhiidha, amaanaadha bakkaan gayadhaadha, hojiin isaa baay'ee ulfaataadha, ka'aa lafaa hawaasa kaasaadha, dammayxanii nullee dammaysuudha. Ulamaa'iin bishaan xurii baasu, ummatarraa waan hin taane kaasu, ifaa ibsee dukkanaa nu baasu. Daandii baasee karaarra nu buusu, laaltee gartaa bineensa nu yuusu. Cubbuu marsee nutti duumessiisu. Isin malee waan jiruu kan kaasu, karaa dhugaa kan addaan nu baasu, karaa dhugaa kan addaan nu baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu.